Yuunivarsiitii tokko keessatti barsiiftuun saayikooloojii barattoota isheef assaayimentii kennuu barbaadde. Barattoonni ishee dinnicha akka fidan ajajji. Maqaa namoota jibbanii dinnicha sana irratti akka barreessanis isaan ajajji. Lakkoofsi dinnicha isaan fidan lakkoofsa namoota jibbanii wajjin walqixa ta'uu akka qabus dubbatteetti. Guyyaa lammataa barattoonni kaan 3, kaan 5, kaan immoo 8 maqaa namoota jibbanii irratti barreessanii fidani. Barsiistuunis dinnicha kana har'a irraa eegalee torban tokkoof boorsaa keessan keessatti baattanii adeemtu. Yeroo mana fincaanii deemtanillee lafa kaa'uu hin dandeessan jettee ajajje. Guyyaan akkuma dabalaa deemuun dinnichi tortoruu isaa irraan kan ka'e barattootaan foolii dinnicha isaan jeequ waan jalqabeef komachuus jalqabani. Keessattuu warri dinnicha 8 baatan foolii isaa dabalatee ulfaatina garmalee akka qabu dubbachuus jalqaban. Torban tokko booda guyyaan assaayimentii itti raawwatu waan gaheef barattoonni hunduu dinnicha sana baasanii akka gatan eeyyamameef. Ergasiis barsiistuun sun akkam ture jettee isaan gaafatte. Hundi isaaniis gungumuu jalqaban. Isaanis fooliin isaa baay'ee hamaadha, baay'ees jibbisiisaadha jedhan. Barsiistuun sunis argitanii jibbinsi isin garaa keessan keessatti qabattanii deemtanis kana fakkaata. Jibbi summii nama ajjeesudha. Bakka deemtu hundaatti si waliin deemee si jeeqa. Nagaa siif hin kennu. Torban tokkoof foolii dinnicha tortoree obsuu hin dandeenya. Mee yaada umurii keessan guutuu garaa jibbaa baattanii gaafa waliin jiraattan isaaniin jettes jedhama. Jibba ofirraa geggeessaatii bilisaan nagaatti jiraadhaa. Jaalalli dhugaa nama mudaa hin qabne jaallachuu osoo hin taane nama qulqulluu hin taane qulqullummaadhaan jaallachuudha. Yoo barsiisaa ta'e isinitti mul'ate hiriyoota keessaniif waliif qoodaa wal biraan gahaa. yuutuubii kanas yuutuubii keessan gonfoo miidiyaas sabiskiraayib, laayik, sheer gochuus hin dagatinaa. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Yeroo gaarii qabaadhaa. Eebbifamaa Waaqayyo bara keessan haa eebbisu.